Kaalgaarii. Kaalgaarii, Albaartaa, Kanadaa. Ee miskiina. Sheekh Abdulhafiizi jira. Sheekh Abdulhafiizi gaarraa shifeeras ta'ee akkuma masgiidatti shifeeraa, mihraabatti shifeeraa, san makiinatti shifeera ta'anii imaltii gara Edmonton Masgidul Ansaar guyyaa boruu yoo Rabbi fedhe muhaadaraa hawaasa wajjin. Hawaasa Edmontanii. Hawaasa Edmontaniif muhaadaraa achitti wal arguudhaaf imalti teenya gama sani. Sheekh Abdulrazzaaq, Sheekh Abdulhafiiz, imaama North Ameerikaa jirjirre jirra dubbii amma. Imaama North Ameerikaa tun wajji jira Sheekh Abdulhafiiz, Sheekh Hasan, imaama North Ameerikaa gama duubaa kanaan abbaa Fatii Sheekh Muhammad Taaj warra zamana kana dhufu fresh jedhaniini freshii Kanaadaa Yugaandaa na marfatee. Suudiin. Su'uudii irraa, Jidda irraa, Yugaandaa, Yugaanda irraa eegaa amata afuriiti amma hunoo Kanaadaa, Kanaadaa Kalgaarii dhufee isaan wajji jira kaa qalbi takkaan akka koofiyaa ziq godhee taa'u santu isaa Alhaaji Abdurrazaaqi jira Damiin, Alhaaji Damiin Abdurrazaaqi jira. Ni dhokatan isaan xiqqoo gama boodaa kana jiranii. Awas baa. Isaan Damiidha ni mul'in jirta. Ee hunoo Damiin Abdurrazaaqi jira. Fatii jira ammasi. Fatii ilma abbaa Fatii. Miskiin. Fatii ilma abbaa Fatii jira. Imalti gaa garasi inshallah imala da'waati fi sabiilillaadha. Man kharaja لطلب العلم فهو في سبيل الله. Duulli duula da'waati, ziyaaraa illee of keessaa qaba. Ziyaaraa qofaami, hawaasa illee dubbisuu fi da'wa illee of keessaa qaba. Torbee Masgiid Bilaal irra turre, eeybii isaa sabtii dabarte, jum'arraa eegalle, jum'a akkarraa eegalle. San booda torbee Masgiid Bilaal irra turre. Torbuma san irraa imalti amma gama Edmonton deemnu kunis torbee san irraa. Insha Allah hawaasa keenya wanni dhaamsa goonu yoo jiraate, hadaraa diin irra jabaadha. Amma ifee jira. Dhawoo edaa asillee ni jiranii mallee teenya waan taateef kunoo dachii kanaa laala. Hawaasaan wanni jennu, hadaraa diin irratti jabaadha. Hadaraa, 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 hadaraa. Ajala biyyatti dhiifnetii mi deemne. اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Dhaamsa duniyaa fi aakhiraa wama sadeen kana keessa fixan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Bakka jirtu hundatti Rabbi sodaadhu jechuun akkana maanansaa. Afrikaa jiraattus, Kanaadaa jiraattus, mana jiraattus, ala jiraattus, nama hojii jiraattus, kophaa jiraattus, Rabbiin keessi wajjin jira waan ta'eef isa sodaadhu. Isa sodaatu jechuun dirqama itti waan itti ajajamte dalaydee waan irraa dhoorkite irraa dhoorkamuu jechuudha. Akkasitti san irratti jabaadha. Namni kophaa jirtanis, ka kophaa biyya takka keessa nam sadii afuriin jirtanis, bakkuma jirtu sanitti Rabbiin si wajji jira. Rabbii kee sodaadhu, diin keetitti gargaarsifadhu, Quraanatti gargaarsifadhu, Quraanatti booharii, diinitti booharii, masgidatti booharii siin jenna.